Redi um dandia ka dandia ka wabi sababia umrinu deresi menu dagaisi Allah ya Rabbi khia hayo ta undeise radio dandia ka rugadan ku kame lamida jaraka di marako saba bakanya tuoka kanaf jalatame radion dandihaka radion dandihaka dandihaka wabi sababia urinu deresi menu dagaisi Allah ya Rabbi khia gazete san dandihaka undinu sabona Gotan warega me sabab lisusena Lamina la geisa jabe sahirmana irre dantihaka galmangeu kamna Oduu gammachisaa hawaasa muslimaa maraaf hawaasa keenna baga gammaddan baga milkooftan ustaas raayyaa abbaa machaa haala akkaan yeroon itti dhiphate keessa oliif gad imalaa turanisi hawaasa keennaaf yeroo isaanii dhiphaa sana keessatti nashiida albee malama guutuu dalaguudhaan seenaa galmeessisan ustaasni keenna kabajamaaf jaalatamaan ustaas raayyaa abbaa machaa bara 1939 bara 2018 nashiida albee malaa koofsa soddomaaf soddomii tokko guutuu akka qopheessan raadiyoo daandii haqatti guyyaa himanne nashiidaan kun lakkoofsi soddoma handhuura oromiyaa magaalaa finfinnee keessatti kan eebbifamu yommuu ta'u nashiidaan vooliyuumi soddoma lakkoofsi soddomii tokko qindeessummaa raadiyoo daandii haqaatiin koree biyya saudi arabiyaatiin magaalaa kabajamtuu makkatal mukarramaa keessatti eebbifamuuf akka deemu beekameera ustaas raayyaa nashiidaa lakkoofsa soddoma dhimma uummata keenya qeef qabeenya isaanii irraa buqqaafaman deeggarsa uummanni keenya roga hundaan akkasumas sadarkaa miidhama hawaasni kenna itti miidhame irratti xiyyeeffachuun kan hojjeta yommuu ta'u lakkoofsi 31 irratti immoo yaada baqattummaa fi hammeenya ishee ilaalchisuun bara darbe albeema 29 irratti hojjetan itti fufuun bal'inaan kan dhiyeessan akka ta'e raadiyoo daandii haqatti himaniiru. Ustaasni keenya kabajamaaf jaalatamaan ustaas raayyaa abbaa machaa bara kana keessatti hojiin gamtaan ta'anii hojjetan kan akkaan gammachiisaa ture ta'uu ibsuun gareen isaanii ustaas kaamil shamsuu ustaas haydar kadir sheek jamaal alii ustaas suufiyaan osmaan yeroo isaanii guutuu kennuun hawaasa isaanii tajaajilaa turuu isaanii ibsuun qaamni mootummaa beekamtii isaaniif kennuu dhabuu isaa eeruun qaamni kamuu beekamtii kennuu baatus nuti hawaasa keenna mana keenya keessa teenye ilaaluu hin dandeenyu wanta danda'ame hundaan hundi keenya dirqama bu'uudha qabna jechuudhan. Dhaamsa dabarsaniiru kallattii biraatiin dhimma eebba nashiidaa albeema 29 irratti uummanni keenya gumaacha qarshii miliyoona 4 ol gama raadiyoo daandii haqaatiin galchuuf kan niyyatee ture ta'us niyyaan kun bakka gahuu dhabuu isaatiin gad bara kanatti annutti dhagaame itti himuudhaan yeroo gaafannetti dhimmi sun karaa lamaan akka isa miidhe raadiyoo daandii haqatti himuun uummanni qarshiin amma na ga'usiif argameera yaada jedhuun gargaarsa adda addaa na gaafachaa turaniiru kanaaf dhimmi kun ta'uu isaatiin nan gaddaa wanta gochuu hin dandeenye namoonni osoo niyyachuu. Chubaatan gaariidha ani qabeenyi koo guddaan hawaasa kootidha hawaasni koo bara kanatti akka na biraa dhaabbatu abdiin qaba haqa isin irraa qaba kanaaf qophii eebba nashiidaa lakkoofsa 31 makkatal mukarramatti gaggeeffamuuf deemuu irratti akkanaaf argamtan jechuudhaan dhaamsa dabarsaniiru dhuma irratti dhimma majlisa seeraan alaa fi dhimma baasii hajjii majlisni seeraan alaa murteessa irraa yeroo gaafannetti hajjii gochuuf qarshiin 55 gahaa akka ta'e qorannoon godhamee shallagamuu isa ibsuun uummanni qabsoo isa finiinsu qaba mootummaa kanas mootummaa duraa irraa dhimmi itti adda itti baafannu dhimma kana irrattidha majlisni seera lanaa uummata irratti humnaan kaahaman hatattamaan kaasuudha akka qabu ibsu majlisni seera lanaa osoo waqtiin hajjii hin gahin saamuuf jecha dhimma gatii hajjii ol kaasanii akka beeksan himaniiru. Ustaas raayyaa abbaa machaa mootummaanis wanta callisee dhageeffatuu fi callisee ilaalu natti hin fakkaatu yoo callisee ilaale immoo mammaaqsa amaamattuu isuma durii malee amalli isuma sanaa adurreen haajjidha gallaan jette jedhan hantuunni jecha kana ammoo wanti ani jedhuuf yoo hin tahin hafeedha majlisa jijjiiruun qaama mootummaa qofa osoo hin taane uummannis itti qabsaa'u qaba uummatni nama isaa ta'u sa'a filannu keessa jirra malee nama biraa ta'uu miti kanaaf jechi kun yakkaa miti maaliif jennaan nama imaamanaaf hin taane shufee
shuferi na hintane tu makina ko o fajra shuferi am barbadu biti ankara baade mu barbada inni karadi hattinan de majra kanaf konkolata ko to kanamale shuferi ko kanamiti jede ummanni yero itti labsa to kesa wandiruf anisa kanma ummata to kotte kana ibsa dajachu da radio dandia qawjidan turti tasan gubbatti bal innan ibsaniru turti ustaz raya abba macaw jintasfne akka armangariti sin dagesifa nufana bwa bajama kabajam tota fi dagge fatto tordof tota mati war radio dandia ka kanka bakiban baade am biya kesaf biya la targamta nawasa ke na kabajama afkakali assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ega hawasa ke na kabajama awasa kenna kabajama guya kaleysa dam sajabdu takasani dabar sineture umanni kenna hamma saati kanati tesade akasinu ega jirtan quba qabna ustaz raya abba maccan barakana kesat hamma umanni kenna nanno somale raqef qabenna sarra buqe manatti galani sirnan rafanim bekan yeros argatanim bekan ummata kenna kana tajajilu daf olif gad Gugu fajira nisan argina gama torale addaddatin akasbasi radio ndandi akas dukabune gabasa ture marre ga ummanni ke nabati ramadana yodi hatu gafie dukabdan gafi ke sankan kalatti addaddatin de sajir tari ke satu gam radio dandi akas tibakanatti kaw inni calan met ustaz raya abba macam barakanat malnuf qabatani dufan jettani turtan ega akub argitan kan ustaz rayan hala akasitti mashgula yokan hojini tibayati kana kesat kayeron argatin e hojiye dalofi akasmasi hoji wala lokana nidandani qopesu yeron argatani jenni argite isan gafachuf jirra ya hawasakena mewan ustaz nike najedan isanu marra dagof jirra ega turtin kesanamma qopikena umratti nufana taw wan bredalle dagesani mewan argitena marifachi sudagetammo inshallah turtin ke sanfana ato ida mejal qabam ustaz ni online ku bajran isan simadda ustaz assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh insalla qabajin to min dite sanu yubaka jirtan marad akam jirtan nege ni balada fora bula sanin len fayata nage ni badaga warrier ga bum birado un digerato bakka jirtan marati rabbini kindra jirati ngira Jazakumullahu khairan ega ustaz akuma quba qabdan guya kale salle ummata da fargitani erga da barsine ture ummanni ke namo gurraq esse ega jira ega me gara gulanta sanitto son tarkam fatin halu mawli galatin barri darbe kun ke satto barakana ke satti ummanni ke nagafa anni buqaira kasani buqonnan qabdan olu magat fi gajirtan me hala barakana ke satti da bartan akamitti yadatan ustaz kannen buke vaman undi sabagenya kamin kanarga challe sodandenya me obira kamne bulti filman kenya chubwa ga tulfato kamin dandenya mana fera bawo wanda te amenya tikatu gudatu namu ma beina dullo ma tataba mungudo tekenya dimeti tarpama wasal bina kenya ega dabam mati barikuni barikum barake satti kesahu hawasni wali birmatu ratti akirayo ndir segari da rabbinu bashiran wa nadiran durani gamati sani nama kana ni gamati sani warabukae okani ti moha wasake ni warabukae yo le gaddate walgira ji asira antani moyo jerka ni rabare duta hawasni kenya ti yeron barakana barikum baradar te hawasni wal biraji ati fi rada wali dae hawasni kenya hawa mbarikun isabuka kala isa imidirmate tu kalati jijire hoji durani gupisani bizinu kutani hoji granu tukani yalani hawasni kenya gargare hoji itibibite gargare mondifne gattabin ifne gattabin ugrit abgata jiru kresati argamna galani karrabbiti barikun baragammachu isaddiyanu bare egere karatni kenya biyalati gbe biye biyikun koti gede biyikun timodu gudatti digira fitti isabatu tawhawina galatoma jazakallahu khairan barakallahu fike ga kabajam to dafdage fatto ta kenna takbira je daga allahu akbar mashallah sen sarattu wodi sin dage san su waytu jiran wa garsi saga woni jirtu kun wan wa ga sen saka namo wan ballae gannamo isime wan barakana debina debine ustaza kenna wulasofna ya ustaza kenna gafin le nutiba attejirti akisin kese dabar sitarille quba qabna
mee bara kanatti ummanni keenna waan akka kanaan dura isinirraa barate dhaamsaba bareedaa san isinirraa bara kanatti argachuu dandeenna hiyyeelloofne ustaaz akkamitti bara kana gaafanna oliyyu taa'aatu hin jiru boqotaatu hin jiru sa'a akkamitti waan kan hojjeta jedhee ummanni keenna waan kan dhiphateeddu gaafata mee osuma yeelloofnullee osuma argitee waan kanarraatiillee saalfannu isanuma gaafanna bara kanatti hawaasa keessan waan barsiifan san hawaasa saniif wanni isin qabattanii bara kanatti dhiyaattan jira laata. Bismillah galatooma ulfaata hundi keessanuu horaa bulaa bakka jirtan maratti rabbi isinaatiif hin jedhaa gaafiin ummataagaa akkuma beekamu gaafii hin gaafatamas jedhamee yaadamu akkuman amma mata duree isin dhaggeessisee ka'e kana hawaasumarraayyee gargaarsa hawaasaa gochuudhaaf kana waa qopheessee egaa irra caalaa anarra immoo koree wajjiniin asiifachi socho'aa jiranutiyyuu akka gaariitti fi ibsu jedhee yaada Kaamil Shamsuu, Sufiyaan Usmaanii fi Haayidar Kadirii fi Jamaal Aliyyiitu fi ibsa jedhee yaada. Egaa ummanni wanti inarraa eegaa jiru bara dabre waa'ee godaantummaa godaansa hawaasaa kana ni xiqqaate yaanni jedhu inbooksii komentiin baay'een natti dhiyaataa ture kalaayaan isratti barreeffamaa ture imeeliidhaanii fi waa'ee godaansaa irratti nan hojjedha jedheen turelleedha garuu sabiinsi hawaasa keenyaa inni bara kanaa akkan dura waa'ee godaansaa hin hojjenne godaansi inni kunis godaansa manaa gabbaqannaa alaa ol baqannaa amma immoo alaa ol baqachuun dhufe amma dura mana keessaa gabbaqannaa amma immoo manaa ol baqannaayyee wanni kun natti dhufee jennaanan achirraa hojjedhe innimti nuugaa lammiin lammiidhaa fi hawaasa keenya ittiin gargaarraa jedheetanii rabbiin na gargaareetti jira. Akkuma beekamu hojiin mana ijaaranii hawaasatti galchuu qofittiidhaan inni miti hawaasa yeroo jedhamu kanadha nama xiqqoo miti namni kun yeroo dhuma walitti qabamee jedheeyyee namni guyyaa lama nama danda'a guyyaa baatii tokko nama danda'a baatii afur nama danda'a hawaasni keenya garuu eega gaafa ummanni kun waggaa guutuudha eega gaafa bukka'ee fi takkaa biraan hafnee hin gargaarrataa jira. Akkasumas mana hojjetee galcheera mana ijaaree fi galcheera amma yoowwanaa baajata mootummaatiin alaa hawaasni keenya bira dhaabbatee mana ijaaree yeroo galchee jedhu bira immoo dhaabbataa jira nyaataa dhugaatiidhaan nutu quba qabaa halkanii guyyaa wal hirree inni kaan karaa kallattii adda addaatiin wal hirree rakkoon baay'eedha rakkoon nyaataaf dhugaatii qofas miti hawaasni kun hawaasa amantii islaamaa hordofu hawaasni kun hawaasa naannoon qilleensi jarri keessaa dhufeilleen qilleensa daawan keessan turree kanaaf waan hedduun nurra eegama waan hedduun nu barbaachisa isa ramadaanaa kun hawaasa deeme hawaasni kun maalitti fataraan nu yaachisa masjiida bakkatti salaatu isa barbaachisa kun hundi immoo hojjetamuutti jira rabbiin immoo gargaaree namni wal bira dhaabbatee ijaaramuuttis jira nyaachifamee obaafamuuttis jira alhamdulillaahi egaa waan adda addaatu harkaa nu qabaa kanuma kan biraa immoo karuma deemaa tumanii gaa hojjedhe galanni kan rabbiiti nukana rabbumatti ziyarraan ga'ee baga lubbuu nama harka rabbii ta'e malee silaana buutu kanama ta'e kaleessaan garraatti wanni nurra ga'ee utuu dachiin afaan qabaate haase. Raajiin obboleessa waan gubbaatti ta'e waan akkana kanaan qopheesse kophaaga amma yoo rabbi jedhe eebbisiisuudhaa fi koreen keenya galma barbaada jiranitti humna barbaada eebbisiisuun maxxansuun humna barbaada yeroo dheeraa adiimu wajjiniin sidimaa hawaasaatii wajjin yeroo dheeraa narraa fudhate kan godaansa. Kan hin baradheen gaddaa waadaa seenes hin dhiifne isa sanama hojjateera tokko qofan hojjenne jechuudha rabbi na gargaaree lama hojjate amma. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar subhanallah siidii tokko osoo eegnu mitiyyuu innumaatu lamattu qophaa'ee nuun jedha jirtan ustaas Allahu akbar yaa kabajamtootaaf dhageeffattoota keenya hin dhageessanii waan seenaa qabeessa waan argitee namni. Amanuuf namatti jabaatu nutti ma jirani ustaazni haala kana keessatti siidii tokkoo miti siidii lama ka uummata keenna qeef qabeenya isaarraa buqqa'e kaan immoo ka uummata keenna baqattootallee qopheessa jedhaa jirani
Ya ustaz akan Allahu akbar abbu rabbina malle siniyat bekum sakana dandeti kar rabbi sinira sinifada balu sinira habulchu sinira hatursu ayo ustaz difa magammach motor kite giddu ke sakasenu natase anamiti rabbi fi sati ojete nema fakke samale rabbi ne huma sati ojete wanti fayu antaka firra fude dandeti ilmana mati niwani ojetum be ko sindanda usi o rabbina kenne o fi ojete manama fakke sakaida rabbi amma mo bara akkatani walittinanni awasni kenne nibaha isati inni e ka batibba inni biyi ala inni biyi kessa wannu kitane rattini rataala kama fidi to saddu mafaje tura fidi saddu mafaje rattani ko pense kan yeronuti walbirada abbachu kamnu yeronuti walbirada abbanne arganne kessa awasa kenne warra kessatti warra biyi ala warra diaspora galata gudda ta kana dakkanitti bihe sefi bishanta eti awasa kenne lidanta eti awasni kenne kan biye diaspora ironje dummo erzala mu warra biye araba jede afke katti fi dubbarde ra inshallah gafa fi dini isindraga warra biye araba maliske sadabo te yo sinan jettani horin guddan gargar siman ni ilala jirtanu erra guddan hori ijonnen kenya ile obole won kenya biyota arabati erzala ndechira percenti guddan biye araba ti namil ardirati ingala se tanimo sami tu rabbi ingala te fatu kanaf ya ummata kenya girtan biye kesa ya kam pagodi ho biyo to la kesa esan isin afrika europa warra amerika kesa ummata ku fe ol kaftan undi kesan rabbi fina mil kesa dunya akhira kesan gumin hinde gatan ne fate gochi kesa to jiratun biya raba kesa sila biye kanaf kana utunje e ba esa kemu ba usbe karabbi ra kesa rakko dunya akhira kesa dire tanwana kana kana ojde inshallah timbraga dire yada inni lamma fani gas kuntidi sodum mafada fidi sodum mafud lammi lammi dafi awasa awasa bi ni jonne kore kara kore ti ke injira e bitindu da yali e gal makre tasna fi fati ko kairon tirka inshallah yo rabbi ki yana gargari de atuma ko ke sini ati fati di atuma yerono isa kara kuno kara sidofin tinere ne isa ka bafin tinne tulwama asin tatufa asini wanyata moyti binna kana hunda hawa takenya to hori eni tergenu braka ba amana nu tergenu braka ba amana isa kana bakanga undir kama utu amana kun nugre jiru hawa asini namanya ci to bare ko fi sa tin marka nyachu giren gire rabbi ji rabbi nu raji ji rata insha allah gire kenya amana hawa sa tin gire jiru mo abadan genya ti fa ci da jirra galanni kan rabbi ti ga amma wajjabe to murera dimmo torbe ga anatin takatu ga fidi saddu maftani fidi saddu mi to qofa mo kamu studenta yo jechuna ga fatte mon beine ga e ga jiza kallo kiran barakallo fi kustas dugumatti wana kan nama gammachi suda kan nutti majirtan e ga sidin saddu mafa finfinne ke satti handura oromia ke satti akke bi famo di gudda qabna inshallah umanni ke nalle bakuma hundati akwan kan ratir mate ra qoda fudatu abdi gudda qabna nulle wan kan dukabuna kallati birati na mu gafi namma sidi saddu mi to qofa kunmo wan diaspora wan ta inshallah abdi gudda qabna biyuma ala kaysatti bakka umanni kenna biya saud biya araba kaysatti ba yato biya ka saud arabia kaysatti akkamattan sistan abdi gudda qabna kanarati wonni sin hawasa kenna himtani durumatti ummata kenna gurabu subar ba danjira ammi wana antakati bi jafanatti ediki suda fere nardanne galmille anati galmata ko tutakka sidi ne rayya bamta sidi we iba sayo kani timo sagale we tiwa masan ta gida me takka ediki ke sinde ko yaro jal kabati di isakana yura kadde tani gumnati da be tani akkan godu wallale ediki suda de magalanni farabbi ti ammo awa saqamna awa sagarin kaba wa ku takkar korati ne nan garin kaba rabbituna kelega kana tilla denna girati boso akana grant ne wori da gepato ni sabu girafa antar hega u awa san kaba wonten je dufi duguman kaba kana ati duguman kaba duguman ne brada abata kesan duban ne brada abata nya ta dugwa ki yo jinin wallahi akafiti arrageñe galanni kan rabbiti
kini to kai bisi kwende ku sodomi to koppa da kanine bisu demu innum tini fiidi no jelka barra jelka be hamma matti fiidi no to koppa ne bisu da de mayon je de ragari da amma dro fiidi ba se jinnani mi magala raola ali se fatara ali se ba se dadda na gargara amma mo akka sana tin jirtu dubbini yero ma kana ke ta dirka mahawa ni na bira da bacci kama awi awasa na bira da bacci ka ba fa ni mo yo fa mana ta insha Allah rabbuna kinne amma ci ji ko ko to do ma fa lammi ci ya kan ni na gala bu ka yana ni kan ni warra fi la ta ziya le rabbi na ka ci ya de bi su na nje ci warra di de le kan ko ma do ko ma je ci ta e warram mo lakki mattuma yarona ko ma tunjirto alhamdulillah rabbini umma tagari umma tar jati tan le jibi ko tujira dirata abate o gise alhamdulillah o jinke ko ti tawan a tekni fa dadda akana maramadu fi akana madawa gudu akana madarsi to tara madu fi jolli akati tisu dula dadda jira kandra warra man tibira fi wa najiru jira warda iman jala fa sura ta abajiru jira wana kana kana ba ye tujira inni ko nimmo wanti banti ko dukhe saye almuhim awa nike nyawa ta ilman alto ke sai jare bi agal min tan bi rada abbe jira galan ni farabdi ji ega woni ma galati ci di ko gelli to fanno yo rabbi ni awa sa amma ti filahu gargare ti enu brand abban ni awa ni amma rati humdana ta ene gargare yo inni jede ci di so donni ko faway di asora ratikan in kompeto di jilai taala akki yo rabbin di jana bute biya saudi tin ye e bc sa yo rabbin humnana te rabbin awa sana ken ni nala te na gargari na breda bete di atti martal te tani akki matti magala raol fadde itti no gargar ti fadde kan mo inshallah itti no gargar ti fadde barbada yo rabbina gargari ka inshallah akasfakati fadoni to papa kanaji de yada gira e gabarakallahu fikum jazakumullahu khairan ummani ke nabiy saudi arabia ke sattar gamtan daga ajirtan e ga kopi ke san jabesa idan ke sani da kopi kana da fi inshallah e ga me ustaz wan akkan natti daga mu ta oso hin kasim bira darbu hin barbadu isi wan kana kasul lakisin hin barbane nin beka وقادر بسيدين لا كفسي دي دمي سقل يرو ايب بفهم وان اتتاني وان هدو اركتاني الراك انفنو ومني كينا يرو سريتي كالتي تورا واسبي لان ولي تقرما اي غرين هدون غرين كل اي جاتك قبو نيان كا قدين لياني كوركين قدين لياني نمني قافس نونيتي خوان كان اركتاني قماتش انتا سجل ايو في ساتي سقنتا ايب بكالتي تورا اللين انقق فميرت وانا كان هدو راتك انفن نفريفن امتك انا را نموتن ارغيتي غافس نيتن را ارغني وروتن غافس نيتن نيا ساني الرجال انغلچين مو الرجال متي اكاتا تنيه تمنو هينغلچين جچو ني دندا ما استاذ مي وان سدي سن لين غري كيس ترتني سوچي غافس تريسن ارغيتني تر ترتن مي وان سن اكمتي يادت نو مو اك راديو دانديا قاف ان لين اككيت هدو وان غافس سن يادچو لين بربادو متتو بكرانا سوچا dicevo che le pile mani mi si sulla lewani mattu in tale atau e gangara come devi dire ma lewani mattu ta mi ti che pile mani mi da me quando appunto co nanni hori guddavo di tava me sana warra online sa e warra manti islama sin ta in warra mon sin ta in warra wan sana warra fature tu jira ammadura wan wagga wan miroto kwardanura madira madarisa bakka tira dadda wan gargar rupamna barakan mo barada bekana horini wadanu sename bayeda birri miliona tiwan lakamu birri miliona tiwan lakamu birri topia tiyo ruke jire tora milioni afurita itti kallaga kanni shalaga muture anga basana akka akai sabati akai ragati diteli kata wali tinti suni gandama worra albri kana hunda narkagale rede ya dijira akabare ngadamo kanti mokabare be kana mota karakade ndeku rakina filasi kana ni takami ti garu yo kanti tentale yo kanti tendale yo kami
namni wana kanaa gurguram leh jinnaa biya kesi hawas niya kani na birada abbaa madan soo fi kaata wana dadati na birada abbaa tuu inguranne achira tuu nikaali na galamimo namni hori na tergejede nama rakofsani shalagam tuu birri kuma ta thora milioni afuri tuu kuma dibbame ka warra wadana sene kesta hori narka ga birri Ethiopia kuma dibbala magutu sara dibbe ka kana birati hori kana na sagali ras warra se ena tiya e magide kenya sheki kenya baje tawga ega akkati tuu ebaran to ko e tijira animo humne barri kesta erra humne adi barada de kana kure ita kana machu de sila hin barbaadu mo se maru gumati maliki wadana wada sene ra wadafi na mekana galchani ingalchi ne kamti de kana matima baaye baaye rakina baaye se sandar padde wadana felu itun e rafilata sila wadan mato kolena felu da buni rafilat tanture ega hutuga de diuni ndamu ega alto picha dogo gorako tini e bisifu na sana tia kuma kana nakuma ndurubare kana mede na makenun kana mede online nama fi akana mi gaje fatu na rafere male na e bisaje chu sana dogo gore je in porde kallati ko ci nami de na gu fati se al muhim isa tawu na ramnani ji akafna ta si akafna go denjira male tu si sa ta e manni ko ni narrana ku de beyada daru baranche sa beja ta mi ke se ju ndande sa ka wa sa hawa sa gudda kana ti baranche sa beja ta me ato mo male mo rakko bi ranu ti be rakko woni ni mo wa wambira nu de gatti ta mi ti be wanta wanta e kan wambira sa yero ya de lu ke sa ngiru yero ya de ti kan mi ke sa ti ngiru agala toma ulfa down dike sanu worya wa sake sandrada battali anu mabirada battani ngida agala toma nagidi ni undanu ega ustaz jazakallahu khairan isin ero kamuto qalbu makasiti baldattani wa hun dargitani akasiti birada bartani amma le rabbin qalbi baldinna kanalle isin raha tursu ega wonni asiratti amma le jara sararde damsa dabarsu barbadu kayisatu nuti ummatati nu argite worra sera rabbi jalatti masakamne olle bulloda wa wada seenne wada bakkan gahuda qabna yokan wada seenu dabuda mal wanti akasi heddo irra gaddine ega amwan kanarra kanalra baldinna dan ergan kun isin dakaba jeda abdi gudda qaba hamma millaki nutti dagamelle hasawa kenna rati kesatto hasawa kiya ranu batten jede amana ustaz rayan wan kan guddole drir se dubatu imbarbado amale sawam bekufi ega me ustaz imalli barakana imalli tokuma keisan ustaz kenna wuliin gurmooftanii akkaataan isiniin ittiin hojjataa turtan biyya ambaa ummata taa'eef akkasumas ummata biyya keessa jiruudhaafi waan hedduu dhaamsa dabarsaa ture keessattuu tiimiin keessan ustaas kaamil shamsuu akkasumas ustaas haydarii fi ustaas sufiyaanii fi akkasumas sheek jamaal aliyyuu wajjiidhaan gareen keessan mee tiimii kan akkamitti ibsitan haqiiqatan yeroo hedduu hin gaafadho ibsa jedhuu dagadha walitti gurmuu keessan kan meef akkamiin ibsitan. Garatu gurmuun kun akka tokkotti mootummaallee hin komanna beekamtii nuun fenneen beekamtii hin qabnu hawaasumatu iyyuu amanataaf amaanaa isaanu bira kaayyate jennaan majii waan amaanaa biyyinu bira kaayyate ummata akkate kana nami nutti amaanaa isaa kana bakkaan geenye jennee halkani guyyaa eega gaafanni buqqa'eetii eega ummanni kun achirraa isa buqqa'ee dhufu jedhii isa achi jiru jedhii isa naannoo baaleeti keessattuu naannoo Harargeetiif naannoo baalee akkuma kanatti gargaarsuma hawaasni amaanaan bira qabu beekamtii tokko malee dhufnee arra geenye jirra beekamtii koree kana jedhamnee maqaa tokkollee hin qabnu kana jedhamnee maqaa tokkollee hin qabnu keessatti yeroo ammaa kana keessaa amma maqaa tokko nu kennaniti akkatti asiifatti sochillee yeroo nuti qabne keessa jirrati koo kuni hamma yoggwanaatiifi hamma yoggwanaatti makiinaa ummanni makkaa dargoonni bite otoo jala deemnu makiinaa gargaarsaa bitame jennaan sababa makiinaa lakkoofsa sadii maxxanfachuu qabuuf jecha lakkoofsa sadii maxxanfate makiinaan kuni gibiriin haaraatti akka makiinaa nama dhuunfaadhaa bitateetti qarshii kuma dhibba kaffallee akka nama dhuunfaadhaa bitatee tokkootti jechuudha kan gargaarsaa ta'uutuma beekamu kana kaffallee inshuraansii isaa kaffallee
akkasumas libree itti baafnee jirra. Sababni beekan jedhamuutiin sababa keenya hayyama eeggachuutiin hamma har'aa hawaasa keenya bira qaqqabsiifne hawaasa keenya bira qaqqabsiisu dhabuun keenya amaanaa isaa garii kan nuti bakkaan ga'uu dadhabnetu jira jechuudha. Asuma dhiyoo naannoo Finfinnee kana isa waan nyaatu dhabeefi isa waan irra ciisu dhabeefi waan adda addaa gaa agartee uummata shunkurtii harkaan ciccire ka'e dirsi itti naqu agarree shunkurtii harkaan ciratee jechuudha. Dirsuma sanuu wallaahi waan kana kana jettee gara koo namaas yeroo jedhamu waan nuti jireenyaa barbaannu hunda isaa namni sila hanguma tokkollee sila afurraati jennee asiifachi deemaa jirra. Kanuma biratti immoo hamma yowwanaa beekamtii hin qabnu. Nuti garuu hawaasa keenya waan ta'eef akkitti irraa hafnu hin qabnu. Jala deemne ta'aafneetuma waan taane irratti taana malee dhiisaas hin jirru. Akkatti gargaaruudhiif nu hin qabnu. Beela'a amaanaa uummataa nu bira kaayyate akkatti bakkaan ga'uudhiif nu hin qabnu ittuma jirra. Siiniin yookaanis gareen keenya gaa garee shanan akka tokkooti jechuu dandeessaa. Ijoollee yaadaan walii gallu, ijoollee naarrafaa hojii kun hojjetadha hin jenne, ijoollee kun amma gantaa kiyyaa amma dadhabeera hin jenne, kan hin jenne guyyaadha hin jenne. Ijoollee kanaa wahiiti. Miidhamni uummataafis namni uummata keenya miidhame sana arge ijoollee kanarraa garaagara ta'a hin jedhu. Yoo arge jedhe yoo hin argin qofa akka barbaade malee namni nama keenya miidhame arge akkatti jiru arge hanga inni ga'u arge baay'ina isaa arge manguddoo arge dhukkubsa isaa arge nama ija hin qabne arge nama miidhamee dhufe arge abadan akkatti rafee bunu hin qabu. Kanatu asii fakkiin sossoosuutti jira. Inshaallah kanumaa wajjiniin egaa kanumaa wajjin utuma kana ta'ee jiru immoo gargaarsa lammiilamniif jedhu amaanaa nu biraa qaban isaa ta'ee warri ergaa jiranis warri bira dhaabbataa jiranis ijaaraa jiranis ittuma jiranii alhamdulillah galanni rabbiin badinii dhaabamaa tuma jira. Bakka nyaatee bulee uffatee tuma jira. Kana biratti gaa akkuma reefu dubbadhee jedhe warra uummata kana nurkatti qabu jira. Daa'ima nurkatti qabu jira. Kallattii jijjiiruudhaaf warra duulaa keessoo wayii jira. Kanumaa wajjin immoo gaa uummata keenya akkanni waa baratu akka inni rabbi isaatiif isa gidduu rakkoo hin seenne jechuunis ooduma gumaata keenya warra biyya keessa jirru ta'a. Ergaan kun isin na dhaggabu hin jira galatoomaa. Jazaakumullahu khairan. Egaa barakallahu fiikum ustaaz. Tiimiin keessan kun gareen keessan kun akkuma dhaabbata waldaa gurguddaa wayiitiidha hojii ka qindeessee hojjetu. Inni jiruuma gurguddaa wanta onni jiruun gurguddaa qindaa'ee waajira qabatee tarkaanfachiisuu hin dandeenyedha. Bifa dinqisiisa ta'eedhaan kan tarkaanfachiisaa turtan hojii argitee biyyatti isan keessatti adda durummaadhaan uummata keenya faca'ee farca'ee kan bira dhaabbachuudhaan hojiin seena qabeessa hojjetamee jira. Hojii seena qabeessa hammana ga'u kan ka hojjettan garuu akka mootummaatti argitanii beekamtii kennuu dhabuun. Hedduun illee akka uummata islaamaatti illee nu gaddisiisee jira. Keessattuu biyyatti namni hojii kanaan dhaabbate yeroo hin jirretti yeroo hin manni keenya rakkoo hamaa kan keessa jirutti maalidha mee waan tokko tuquu barbaada? Maalidha sababni? Maaliif mul'achuu dhabee hayyuun keenya beekan keenya akkasitti sabaaf miidhamu? Yeroo adda addatti wanni akkasii kun hin mul'atti afaan baafnee dubbannu garuu afaan baasanii dubbachuu barbaachisa waan kan. Maalidha hayyuun keenya waan hordofaa amantii islaamaa ta'eef moo maaliifidha namni keenya kan mul'anneef? Ati waa hedduu qaba. Koreen dhaabbatee jira. Koreessa sanatti amaanaa uummanni nu bira qabu koreessa sanarratti kallattii yaalaa turre yeroo dheeraadhaaf yaalaa turre amma yowwanaa koofne maqaa faa nuu dhagan maqaa maal jenneeti hin beeksifna maqaa jedhu amma yowwanaatti garee warra maalii hajjinu jinnaan qotee bulaallee jedha ammata tamanu amanata amaanaa nu biraa qaba. Matatu amaanaa nu biraa qaba. Uummata keenyatiyyuu abadan utuu nuti afi nyaannee bullu rafnee bullu uumame jechaan bullu agabuun bullu abadan yoo isin beekamtii nuu kennu baattanis akkatti hawaasarraa hafnu hin qabnu silaa namni eega akkatti hafnu hin qabne illee jedhanii hanga tokko silaa kanaan socho'aa wanni jedhamu tokkollee hin jirtu biiroo yoo ta'e mana keenyaa. Hayyama tokkollee nuti egaa ofii keenyaafis nama socho'uunneef nu hayyama immoo ittiin qabnu kana akka himannaatti qofatti osoo hin taane
yo hanga fete ayyuma dabbe lammi ke gargaru namne ayyuma se din kennu ummanni ko na kennera hawasni ko na kennera be kam tinam ni birana do wotu na kennu watu ko nango do hawasni ko bagana kenne ummanni kan ko ummanni an isarra tabe ummanni ra godane be kam tina kenninan annan ni birabe kam tina kenne ise akali jawasa ko gargaru ra rabbadun ko hawasa ko to be kam tina kenne wantae awa sakuti yu amana kana je sinyata fanna ka yirina tikina te wanta e awa sakuti yu sinuma u isa karin tajajiru tikin wanta e be kamtina ma bina yon dabe be kamtina awa sakuti awa ta rabbina ke ne kana wanan kafu erran ka je ni santo jiranu dabne santo yu be kamtina awa sakuti je ne namin bira sin janu sin nu basu wa sakuti jiru ta wa sakan ke kadana chu rabbi firati gafata be kamtina ma bira argatte ite ilan kenna peran disan awasa gargarun garu dirkamaraya bamatta dirkamakan shantuti dirkaman zadoranati dirkama jawari dirkama namugunda awaso gargarun abadan sadin safana anta e worata edagot wojini irmal sadin ka awasa kiya worata edagot wojini ngawad worata elal wojini yoni wanem ke sada sade of de setan ke sabate iye diragala male abadan isajima moiza isajima mitala gafuma to kofe nan dubata jinne ya nawrabi ega ustaz jazakallahu khairan ega aga fille hiddu sitin eresu wan oduga machisa aga udaf bilbile oduga machisa nudage siftajirta rabbin jazakan kese akafalu umannike namagala fimfinne kese targamtan kanna anawa sanjirtan adama shashamane kalati hunda marsitani argamtan guya ebiku yomakatae hordofne beksisa kanisini lakabsinuta umannike nubiyo saud arabia kese targamtan ega kopa sumarrati sinin jenna me ustaz aka gola bitakanu tau dafille mena shidate san irai ka soddomalle ratatu ka soddomi tokko ka baka ka worra bakatto talle ratau irranu buftani dumarratmo baraka na kaysati mudanno hindaganne ka ummata ke na qef qabenne sani rabuqan kanara mudanno sammu ke san kesa hindaganne argite sanille ratokko nu qoddani gola bna ala jazakallahu khairan ustaz marhaba garatoma sagale ni le tiko na fanna fata wi tin tfakka ta yu akumani to yu anin be ko ide umanni ke nya ba ti aranga e tin chilu tin amne ko kadada ta abola masadi sabre aranga e aka ku ngidiranu rate walga e ya na fala be ko mi ta aranga e ya nafala ze ko mida siraga e ngucha tarana nara garanu te wa e joti banu gaye wa nulita ya dine atir ko nu te kar gar ta ke ti wanna lana tane samata ba pusira ko je chona me jaba ummata yo jenu ndoke sa ka ba namna via kapuyo makata daba kanenga amiru badu kudata kaba ega makata ko dumpani mashallah allahu akbar ega barakallahu fikum jazakumullahu khairan ustaz biakma jennesanu mudanno wan ranu buftan qabdani mudanno hindaganne tokko argitani ka barakana keisa mudanno ummatake nawjidano ligatta taaba turtan kallatti addaddati wantef wani sim mudate keisa wani hindaganne tokko so dage fattota ke nanu qoddani wanni indaganne sabiji daima wogga tokko gadi kana da fabbanin rajje famani ada fabbanin rajje famnani sabiji da ollam pura terfe dakka kupatota arge seta dakka tokko kana kana sinin gero sabiji da halan qabdu abban qabdu tuto di umri wogga tokko tida yaada chulle indendau te ko gara kana to akato ko nalalla fa namne ilmu kabu abadan bakasana tina gan argatu namne take wan san arge daima sabiji haa irranjir mujara wogga to ko abba da irranjiru en talli dur ba to ko olla da fiderte o to fi fatide dente wasi namne te ti o babti mudanno wan agarte qalbi na tahe kesa daiman waye arguwa jinin ammo daima ki wogga to ko sana ba dan mata kan ko kesa amma umri ko ti adadan ilmu ko argun mata kan ko kesa na rahata yarur makamin wakani ti daga du sakani tiran paddo singabo egan wanan jinin kabu bakka ke na hakar tu jeeralle
akasumati siko kesa na mara mudanno barakana kesa tokana mudanno ni baye la ni barakana mudanno ni mako faku ma jinu ya ci dande sabar wonni ara na barakana hawa ni kenya de undi satu mudanno ra ilma mana wajingu be bangi te de de ati de se barana ka se de gande e te ka se ni e te tanjole sadi undi sabiyo ta wagga turbagade yona kanta tila ta kalbina na gubdi ega kanemmo ega midiana dabdai chinis gababtani to isu masana niyam fude subhanallah dokumenti da wante eva wasa kuti bilapata uka ba wante eva ngit mire kesa galera anda pakae wani gara kana tame kesa jesura bi iyo tike nyatae kun kompinu vga ya wasa ki ya mal kontinita wallahi lukkan vida gubadena saha wanu gota nargaye sampayata kanapa mudanne ya namadaga ega wanimutu mudanne heddu da ala kulli halin khairu maafi rabbi indokka tenu nebisa kese tia wasa kenya kambiya kese ale wal birajir ra wasa war biyata ala taye ukum satajiru hawasa biya ala taye utu biya tabu biya gari tabu biya ala taye kolu gal tummadan bi amba guddi faadiro fe yero tiyo ke sa fallito ko mallito ko nuka ame de ka da hayu da dande arti da wonni bi ala jiro hun de bi yetti de ga to ko bi ye kenya kana ratti magala wonni bi ala de bi an da abgatan je chufu ina to ko ta na batto je kan da anta da madama jirat e ga dam samayo so je do am le dam samayo dufti ustaz umanni kenna akwa be kam umanni islama kaysatu yero amma kanati yero hajjin de ata jiruda mormin kuno guya kale salle masjid ni heddun khutban wae qarshin hajjin urattiba yate kuma dibato ko dakabe akasubas kada wajidan jajilli sirnanin kennamu majlis ni seranala sun bakubu umma ummata kayin kamneda umman islama rakko heddu kaysa dabarsaysan kuma qabdan ka gari beitan wanu manni kennamu biya kaysa gunguma jiru himbeitan motumma tamalle umman kenno wagunguma tajiranu dagaje dajira bakke kuna malle bakasirna ka temiti ummanni argite hayyoni ulamaayi gurgudda kamna ulamaawto ummanni filate majlis di seranan waq seranalan waq ajelu qarshina jibri kuma dubbato ko nubbay ate jeda jiran ummanni mormajira amalle guya kale salle mari balla karatora facebook tin gegge famatore mari sanarato ummanni yanni satokuma majlis di seranala kunurra habuuti ummanni kende dararame mi damejira asa asarat bakote dutu wore gabacima kafale jira wan kana wol qabsiftani ustaz wan bi yakesa jiru wan jar saf dargagge saf qero qeriti ra wan de majru gurra kesan qesani dagajirtan isini len kesa jirta rakko mata wan kana motuman format akami da kawu da qaba wan kana ani takka mata to kot akaga fata to kot akana mai jama na ma muslima to kot wa in hajji sabab lin nibati shabana fi bati rajabati shabana fi sakai malidi wa in hajji fatin kun amma ramadan ayu to min namni hajji man samuda to ko lamma famo garagarumma motumma duran dabreti fi garagarumma motumma amma ta ta kan tin adaba fannu kana ta ajire ta fayyada warammo karshe kuma dibba wa sake nyaraka enimmo filmin gara wallalse sangan kana gun kuban kabdu gogawo jinin kallo wajin gurguran ti jette romon filmin gara wallalse sangan irra kana gun kuban kabdu gogachin inte tabte wajin gurguran ke jirani kana jinnan wari amma heralu tibase qarshi heragne qarshi ne qafita namni to qaji gode galuda qarshi ne qafita yojette heragne qarshi kuma shantami shan qafitita qarshi kuma afur tani shan namato kicherra tirfi fura chuda kan goda majiru inninti kuma sadde samatu yakka kana haji barakana wajiba ummata ke nyarati ta uwajinin yo karanna gata haji goda amma karanna ga miti yake da ni hala kana na wata kenyan yo gana annan maka kofa miti bar karanna maka un dirkama karanna ga ta un dirkama wanta e mashayik ni kenya kana ratti fatwa gucu abaji de yadan malijinnan nutu amma le simbul tajira ummata kana kale sana mabirati kan kajiyate motumma amma jiru miti sera motumma amma jiru miti sera motumma amma jiru miti ademta sasanka ulaga amma motumman kajiyate de majiru warra
kae miti nama biraan nurra kae tolke tolfate urataadan karaa borootiin nama naaf ta'an jedhu jara achi taa'ee waa'ee hawaasaa takkaa quba hin qabne waa'ee maalii quba hin qabne waa'ee dhimma rakkina hawaasaa tokko mee amma yoogganaa jirri waan jirri quba hawaasa islaamaa bakka buna warri jedhanu hawaasuma biraa kunoo ummanni keenya horii nutti erginaan biraa keessa deemne nyaatillee obaasaa isa kana sheekii kennaafi isa kana ishee akka mashaa'ir midhaqee karaa jirtu daballee ijoollee waa karaa sibtu ijoollee aliifiin ijoollee kana karaa sibtu daawaatti gootu takkaa guyyaa tokko keessa deemanii bakka kana namni tokko dhatee beeku hin jiru qaama mootummaatii wajjin hin qofittiisu jirre asiifachi socho'u argaatuma jirra akka uummata lammii tokkootti uummanni koolee yeroo haddaa kana keessa mootummaanis waan callisee dhaggeeffatu yoo callisee ilaalu natti hin fakkaatu yoo callisee ilaalu immoo maali amaamaatu isuma durii malee amaamaatu isuma durii malee amalli isuma sanaa adurreen ajjiiraa gallaan jette jedhan hantuunni jecha kana immoo wannan jedhuufi yoo hin ta'in hafe jijjiiruun qaama mootummaa qofa otoo hin ta'in ummanninis itti qabsaa'uu qaba ummatumti uummataan isaa nama isaa ta'u isaatii binannu keessa jirra malee nama nama biraafi ta'u miti kana yakkaa miti jechi kun wanjala yakka biraatii miti kun maaliif jennaan nama imaama naan taane shufeerii naan taanetu makiinaa oofaa jira shufeerii an barbaadu miti ani kara bahan deemuu barbaada inni kara dhihaatti naan oofaa jira kanaaf makiinaa tokkootu kana malee shufeerri koo kanaa miti jedhee ummanne yeroo inni itti labsatu kana keessa waan jiruuf anis akka ummata tokkootti akka nama tokkootti ummata nu laalu miti ta'atii ramadaanniin ga'in namni waa'ee zakaatuun dubbatin ummanni zakaan haqqii miskiinaati haqqii nama waan nyaatu hin qabneeti otoo waa'ee zakaa hin dubbatin silaafuu jedhe dubbannaan eenyu kennaa miti jarri yoo dubbatanis eenyutti akka jedhe dubbatanii beekan takkaa waa'ee kanaatti wajjiniin hin beekamanu yeroon jarri jiraatti jiraa nutti manu yeroo hajjiin ga'e hajjiin bara kanaa utuu inni hin ga'in kana gochuun isaanii ofii isaatiifuu een akka ta'an nama barsiisa waan ta'eef kana mootummaan ilaalee yaada kuusee yaasee buusee yaa'ee kanaan wal qabatee hawaasa keenya irratti dhufu akkan ta'an garaagarummaa sa'atii namni amantiidhaan wal qoodu keessa waan hin jirre sa'atii biyyitas gabba'aa jiru sa'atii mootummaan reef walitti kennaa jiru keessa waan ta'eef akkuma muumichi ministeeraan jijjiirametti muumichi majlisaa ummata ilaallannee nuu jijjiiruun dirqamaa jedheen daamsa koodhaan madda. Horaa fuula deebana ustaasa keenya jizaaka fuuloo kiran sa'a dheeraa isinirraa fudhadhee hedduu nu galatoomaa umriin keessan nu faaleeratu egaa nu gammachiiftanii jirtan rabbiin jannata isaan isinaa gammachiisu duniyaa irratti milkaa'a wanni isin yaaddan hundi isinii birxaa baatu bakka hageessu egaa nashiidaa bara darbeerraa akkuma argitee irraa rifanne sanitti bara kanatti uummanni keenya inshaallah biiznillah nu gammachiisa jennee abdii guddaa qabnaa uummata keenya biyya Saudi Arabiyaa keessatti argamta keessattuu makkatal mukarramaa. Qophaa ammuma irraati wal gurmeessa wal ijaara isaanii isiniin jennee dhaamsa dabarfannaa ummanni keenya biyya keessa akkasuma argitanii qophii kanaarratti eebba kanaarratti akka argamtan dhaamsa dabarfannaa ustaasa keenya hedduu isin kabajna hedduu isin jaalanna garee keessan hunda isin kabajna rabbiin isin haa kabajuu hojii jabaa hojjettan hojii seenaa keessatti argitee hin dagatamne hojjettan ijii ummata isin ilaalaa jirti ummanni argitee kabaja guddaa sanii qaba ummanni waa hunda amanee tokko tokkoon gara keenyatti dhufee bilbila keessa yeroo nu gaafatutti kennina isinillee immoo bilbila ummata akkasitti sirnaan deebiftanii ummata keenya gargaaruu keessatti qophii biraa irrattidha waan kan waan seena qabeessa ta'eef wanni nu dubban waan inni joon barbaade hojjechuu hin dandeenyedha akka gurmutti ijaaramtanii kan hojjetaa jirtan qaamni barbaade beekamtii kennu dhabullee ummanni keenya guutumaa guututu beekamtii isinii kenna hayyoota keenya horaa bulaa deebanaa garee keessan hundayyuu argitanii isin kabajna isin jaalannaa ustaasa keenya ustaas raayyaa abbaa maccaa nu gammachiiftanii rabbiin umrii keessan nuuf haa dheeressu wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaleykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ulfaadhaa galatoomaa hawaasa keenyaa akkuma yeroo isin barri kun bara isinii. Na cinaa dhaabbattanu kallattii kamiin wanni fedhe haa ta'u kalbarratti na cinaa dhaabbattanu akkuma yeroo kaanii isin irrattis mirgas isin irratti hin qaba kootummaas isin irratti hin qaba waan baay'eedhaan ergannoo isin na ergattanu kabajaadhaan beekamtii isin naa kennitan itti fayyadameen beekamtii namni biraa na dhowwatutti haa jaadhabeen hawaasa keenya bira dhaabbannee jira hundi keenyaayyuu.
beekamtiin kan keessa nuuf gahaa galata rabbiiti ulfaadhaa jedhaanii ulfaadhaatin illee. Waalaikum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baarakallahu fiikum ustaazna, jazaakumullahu khayran. Reediyoon daandii haqa, daandii haqa, wabii sabaaf biyya umrii nuuf dheeresi meenuuf dagaayisi Allaah yaa rabbii kiyya. Reediyoo hundaanuu daandii haqa adda dhugaa faana baddee lakkaawwate gada aloolee barbaade ta'a waalan hunda hujii dan ol baase dirree baase hunda. Reediyoo daandii haqa, daandii haqa, wabii sabaaf biyya umrii nuuf dheeresi meenuuf dagaayisi Allaah yaa rabbii kiyya. Bahaa fi dhiyya kaabaa kibbaanuu alaa fi keessa Oromoo martinuu daandii nagaa keenya keenya habira dhaabbannu saba koo hajjina dhaabbannu. Reediyoon daandii haqa, daandii haqa, wabii sabaaf biyya umrii nuuf dheeresi meenuuf dagaayisi Allaah yaa rabbii kiyya. Tamsaasni dambalii daandii haqa irra haqa keenya falmee addunyaa agarsiisuu jira. Oodiyoo viidiyoo feesbuukiin gaddisuu jira. Yuutuubii, waasaappii, vaayibariin, teelegiraamara buusaa dhaggeeffadha qilleensa irra jira saba koo isaa nurra jira. Reediyoo daandii haqa, daandii haqa, wabii sabaaf biyya umrii nuuf dheeresi meenuuf dagaayisi Allaah yaa rabbii kiyya. Halkanii fi guyyaa hirriba dhaabanii kaayoo galmaan gayuuf qabsoo finiinsanii abdii sabaaf biyya kallacha taahanii bilisummaan gala abshiir galanni keessanii booboo galanni keessanii.